Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaadha. Baga jiraattani amma afaan korraa harka kaachuudha qabu ka'eera. Meeshaan rabbii hin gala. Galatoomaa ulfaadhaa uummata osoo hin waamin osoo mana kokotta'an hin jedhin tarii wama himaa jira yookaanis immoo wama asii dhageenyaa jedhee yuutuubii koo 300 geessan ulfaadhaa galatoomaa. Kanuma qofitti isiniin jechuun dhufe. Amma miidiyaa yeroo jedhamu gaalaa yeroo amma kana keessa nama galmatti nama waamanii afeerraa qopheessanii nama 300 waamanii afeerraa nama 30 iyyuu hin geenye yookaan itti kennanii namni 300 afeerraa nama 20 nama 30 nuu namni 30 qofti nyaatee hin quufne yookaan nama 300 itti kenname anin beeku. Kanaaf amaanaan kun amaanaa jabaadha. Miidiyaa yeroo ammaa kana keessa immoo yeroo amma jiru kana keessatti xiqqoo tasgabbii wayis immoo baatii meeqaa wayi as xiqqoo shoo namuu akka waan agartanii wal arrabsees quufee walii waa jedhees quufee inni kaan immoo egeree jiraati ammalleetu gaabbanii hin finne ammallee xiqqoo akka waan tasgabbaaniif akkas ijoolleen dargaggoota itti fufuu jenna. Maaliif jennaanii miidiyaan waan itti kanaan duraa softe wanni inni lafa kaa'u hin jiru hawaarra jira waan ta'eef yoo ati yuutuubii cufteef yookaanis immoo akkaawuntii sana keessaa baateedhaaf dhabamuu hin danda'u waan ta'eef meeshaan sabquunnamtii amma addunyaan ofirkaa qabu amaanaadha warratti fayyadamuu beekeef immoo ba'aadha. Warratti fayyadamuu hin beekneef ba'aadha. Warratti fayyadamuu beeku waan itti kennu beeku sababa horateef beekuuf immoo amaanaadha. Amaanaan kun immoo hin jabaata. Yeroo ammaa kana keessa rakkoon keenya haasa'ameetuun dhimu ittiin waa jechuu dhiisaati ittiin waliif jechuuyyuu ittiin waliinuu jenneechuu yeroo itti argannu wanni nuti yeroo ammaa kana keessa waliin gaarummaa walitti himuufuyyuu tolummaa walitti himuufuyyuu yeroon keenya nuun ga'u ittiin walii waa jedha namni ajaa'iba rabbeeti waan qilleensarra oolu. Dhiirri bor ilmoo namaatiif abbaa ta'u dubartiin bor ilmoo namaatiif haadha taatu amaanaa miidiyaa kana utuu silaa beeytee kaatee fayyadamte yookiin immoo fayyadamuu faa dhiifte gaariidha. Maaliif jennaan dubbiin yeroo abbaa harka jiru abbaatu to'ata abbaatu itti mootiidha. Gaafa immoo nama harkaa baatee jette isiitu namatti mootiidha dubbiin hin ulfaatti. Kanaaf akkasuma wajjiniin immoo nama keessa immoo gaalaa wanni dhaammachuu barbaadu yeroo ammaa kana keessattuu hamaan nama keenya yoo inni baaleedhaa dhufe baalee bakka bu'a jettee namoota naannoo sana inni ambaasaaddariin taane yookaanis immoo bakka bu'uudhaaf watteen argine ittiin waa jedhii jettee wallo yoo inni ka'ee kana dubbii kana ammaan duras yeroo baay'een dubbadha wannumti miidiyaan yeroo ammaa kana keessa laga gamaaf gamanatti namni wal qoodee dargaggeessii waan inni egeree hojjetu hin beeku waan inni taa'e waa miidhu hin beeku nama wallaalaa si dhaggeeffata. Nama waa beeku si dhaggeeffata inni waa beeku wallaaltuu dheedhee dabarfata namni waan beeyin immoo akkuma sanaa jedhee fudhachuu mala. Inni diinni irratti hojjetee uummata keenya gandatti galcheefis iyyuu hin ga'a. Mana keessaa waa'ee laga gamaa kunoo kuni as kan keenyaa kuni as keenyaa miti waan akkanaa miidiyaan kun to'a amaanaan irratti eeggatame jechuun dhaammachuu barbaade. Hawaasa keenya kabajamoo. Wanni isin mana kootti 300 geessaniif ani hin beeku. Anumatu iyyuu nama biratti walitti qabamanu taanaan nama biratti walitti qabamamtan ta'ee manuma kan koottarii bal'aadha nama 300 fuudha ta'ee ani hin beeku. Namni mana ofiitti nu afeerraa dhufe immoo nyaata barbaada, dhugaatii barbaada, ciisicha barbaada, argalfii barbaada, boqonnaa barbaada. Nama 300 fudhadhee ol gala yuutuubii keessatti. Amaanaa ta'uu wajjiniin jechuudha. Utuun kottaas hin jedhin, utuun gaaf tokko immoo akkanaa godhaas hin jedhin, uummata akkasii qabaachuunis immoo mataa ol nama qabachiisa. Yoo ani immoo mataa isin gadi qabe malee jechuudha ulfaadhaa galatoomaa. Hawaasa keenya kabajamu yaa isa bahaa kibbaa waa jettu, isa kibbaa bahaa waa jettu, ilmuma namaatii yoo jechuu dhiifte yoo waa, nagaadhuma rabbiitii yoo wajjin jiraannee namoomumaan akkuma kanaan namoomumaan. Haya'amee qotisuun hangafa haya'ee hangafti immoo qotisuudhaan laphee baatee akka namoomaatti yoo wajjin jiraanne maal qaba? Akkuma namoomaatti jechuudha. Amaanaadha meeshaan kun. Boriin taa'a. Bor gaafa ijoolleen kan kee ilmi kan kee ga'eessa ta'ee akka kanatti nafamu jedhee
maaluma jettanii jechuun xiqqishoo si nama dhibdi waan ta'eef almuhim meeshaan sabquunnamtiin kun gaarii nama keessa immoo namni hin jiraata beek nama keessa namni hundinuu walii galee gaaromuu hin danda'u hundi walii galee hammaachuu hin danda'u hundi walii galee bareeduu hin danda'u hundi walii galee fokkisuu hin danda'u hundi walii galee beekaa ta'uu hin danda'u hundi walii galee wallaalaa ta'uu hin danda'u isinii galeeraa dubbeen egaa rabbiin akka tokko miti akka lama uume waa hundayyuu tokkichi of gahaan ol ta'an rabbiin tokkicha qofa malee wanni qindiin qabne hin jiru akkuma amma dura dubbataa dhumne ammi yoo halkan ta'e guyyaatu dhufee bakka gadhiisee fi jennaan halkan bakka qabate akkuma kana jijjiiramaa aniin fuulli kan koo kanaan dura areedas hin qabne harriis hin qabne amma jijjiiramaa nutti lakkaatti jechuudha isaaba nutti saabbate dhiiroo barri darbe maaliin saabbate barri kun immoo maaliin achi as ba'ee jechuun immoo numa kana qabdi inshaallah yoo rabbi jedhe keessumattuu yaa hawaasa keenya yoo warri waa beeytan mashaayikhni sheekotiin irra caalaan du'aatni namni dhaga'u namni rabbi amaanaa miidiyaa qofatu hin ta'in amaanaa dhaga'uu rabbii si bira kaa'e afaanuma hundaanuyyuu rakkoon ummata keenyaa irra caalaan eessa jira akka namoomaatti eessa jira akka amantiitti eessa jira akka sabaatti eessa jira akka biyyaatti eessa jira rakkoon nagaa eessa jira jedhanii qoratanii ka'anii sila haasa'amee fa'i baay'ee gaariidha isinitti ajandaa kennaan jiru hawaasa keenya kabajamoo yeroo ammaa kana keessa yoo isin kaasanii immoo halkan guyyaa ta'u miidiyaa wayirreen naas hin galtanii bakka gareen jiru hunda isaa yoo galtanii irra caalaa rakkina waa'ee dhiiraaf dubartiiti. Rakkootu iddoo sana jira jechuudha. Yoo masjida reetanii fatwaan waa'ee dhiiraaf dubartiiti waa'ee warraaf abbaa manaati. Rakkoon guddaan iddoo sana jirti jechuudha. Amma gaappiin guddaan jiru yeroo ammaa kana keessa gaappii fuudhaaf heerumaati. Gaappii fuudhaaf heerumaa isiin geesse inni gahee umriidhaan dabarfata saatiin ilmoodhaaf haadha ta'anu saatiin ilmoodhaan abbaa ta'anu dabarfata dubbachuuttis dhiisuuttis afaan nama qaba. Kanaaf warri biyya keessa jirtan akkaataa namni keenya ijoolleen dargaggeessaa keessa itti fuutu silaa akki wayi leenjii wayi biyya Maaleeziyaa keessatti amma Iraanii fi Maaleeziyaan biyya addunyaa kana keessaa hiikaan namni abbaan manaatii fi haati manaa irra caalaa waliin hiikne yeroo ammaa kana keessa irra guddaan isaa tokkoffaatti akka heerragaatti jiru Falastiin keessaa moo Gazaadha. Dubartiin abbaa manaa hin qabne bakki hin jirre maaliif jennaan yeroo abbaan manaa irraa ajjeefame jedha achumaan namni biraatti abbaa manaa ta'a. Ilmoo isaa guddisaaf yatiiman taatu ijoolleen isaa. Biyya akkanatti ijaarame kunis immoo namumaa beekaa. Waan ijaarsisee jira malee waan yaachisee jira malee. Irra caalaan biyyi nagaadhaan wajjiniin bultiidhaan bultii keessatti wajjin jiraatu achi irra caalaa yeroo ammaa kana keessa bultiin diigamu eessa immoo yoo isin jettanii biyya faranjii caalaa biyyi faranjii kontiraata. Jaamma kana wajjin jiraannaa jira. Fuuneeti immoo akkanatti ilmoo horraa jira. Kontiraata wajjiniin mallatteessanii wajjiniin jiraatu wal shakkaa. Dabbaaliidhuma abbaa manaa lamatu wajjin galee jedhamuu hin danda'a. Isin dubartiidhuma taateef dhiira taateef malee inni kan dhiira ta'eef malee. Kanaaf hawaasa keenya rakkoowwan nan bakka kana jira yeroo inni irra caalaa yaa du'aattotaa yaa beektotaa yaa hayyootaa bakka sana jira. Bakka bultii kana dubartiin ijoolleen durbaa geesse hangafa ofii argaa rakkachuu nabdu. Dhiiroo anoo akkamiin ta'a eegaa hangafti kootu utuu heerumin haftee jechuun nabdu. Dhiirri anoo yoon ture sanan fuudhaa jedha. Lakkii boo animmoo inni hin jedhu namni utuu hin fuudhin waa horachuu hin danda'u hin guduunfatuu danda'e. Qophaasaa jira. Konfoleessa jetti argeen. Lubiratti immoo qeerroo jedhama qeerroof suubboo jechuun suubboon nama fuudhee. Egaa hawaasa keenya kabajamu. Bakki kun bakka yaachiftuu bakka namni hundi itti irraa duroomuu hin dandeenye irratti hojjetamuu qabu. Bakka rakkoon mana hunda keessaa qabu. Bakki fuudhaaf heerumaa. Laaffisuu keessatti yoo nu jenne irra caalaa namni jabeessaa deemaa jira. Har'a yeroo amanu rabbitti amaneeti yeroo ni kaayidhatu akka Awurooppaatti akka Faranjiitti inni kaan immoo Araba fa'i ilaallata. Arabni qaata fuudhaaf heerumaa miti jireenyi Islaamummaatu abbaa rabbiin rahmata godheef malee harkaa babbadee jennaan karaatti akka wal bira dabarfanneeti. Kanaaf itti yaadamu dubbiin bakki sun daawaan utuu bakka sana xiyyeeffatee waa'ee bultii laaffisuu waa'ee nikaa laaffisuu waa'ee cidha baasii namicha silaa utuu fuuchuu danda'u namni waanuma qabuun fuuchuu danda'a bultii isaa bulfachuu danda'a garuu akkatti fuudhuun qabu gatii jabeenya bultii isaa bulfachuu danda'a garuu waan ittiin veeloo lafarraa harkisuun qabu meeshaa faranjii as teenyeeti galii faranjii gabbisuudhaaf bultii keenya diignee ta'aa jirra jechuudha yeroo ammaa kana keessa maaliif jennaan yeroo salaannu rabbitti garagallee salaanna achi kaabaatti garagallee salaanna yeroo jiraannu immoo Faransaaytti garagallee Awurooppaatti jirallee Neezerlaandii fi Ameerikaanitti garagallee jiraanna jechuudha.
ummata jireenya harkaa badee dadarkaa jechuudha. Ummata bahataa dhiyatti hidhatee jireenya jiraatu taanee jirra waan ta'eef bakka kana banaa guddaa isaa dubbiin bultii dubbiin mana keessaa banaa guddaa isaa jira. Amaanaa kana rabbiin warratti ittiin gahellee rabbiin nu haa godhu. Akkas qofaa miti. Namni tokko abbaa manaa ta'uudhaaf biyya Iraanii fi biyya Maaliiziyaatti jidduu kana wayii kan hin arge biyya sana keessatti uummanni inni abbaa manaa ta'uudhaaf ta'e sartifikeetii baafata dura. Haalli isaa akkam yoo jarjaraa ta'e suuta jechuutti leenjifama. Yoo dogna ta'e haati manaa dubartiin uumatti dhiira dognan jaallattu xabiyaadha isiidha xabiyaadha. Kana isiinis dubartiinis abbaa haadha manaa ta'uudhaaf bakka hiikaan addunyaa kana keessaa itti laaffate jedhamee kan silaa qoratamu uummanni kun leenjifama. Haadha manummaatti leenjifamti. Abbaa manummaatti leenjifama. Namni abbaa manummaatti yeroo leenjifame sartifikeetii fudhata. Yeroo heerumuudhaa jedhe sartifikeetii abbaa manummaa fudhateetii gaa'ilaa leenjifameeraa jechuudha. Naamusaan, akhlaaqaan, haalatti soddaa wajjin jiraatan, haalatti hawaasa lama walitti fidan, haalatti abbaa isiitiif ilma ta'an inni dhiiraa. Haala isiin immoo isa abbaa isaatiif ilmoo taatu. Maaliif jennaan yeroo haadha manaa filatu namni of qofaaf miti kan inni haadha manaa filata. Ilmoo ofiitiif haadha filata. Abbaa ofiitiif immoo ilmoo filata. Ofii isaatii haadha manaa filata. Ilmoo isaatiif immoo haadha fila. Yeroo akkana jennu ofii isaatiif abbaa ta'e abbaa isiitiif immoo ilmoo ta'uudhaaf of qopheessaa jechuudha. Jaarmiyaa kana lamanii ijaaruun immoo akkuma laaftutti karaa deemaa walittiin dhufamee ni ijaaramu. Hojii barbaaddi. Hojiin isin barbaaddu dubbisuu barbaaddi. Dubbisanii dhiisuu qofa hin ta'in bakka ati hin jirre yoo ta'e akhlaaqa hammaatte namni haala hammaate namni haala hamaa bultiin isaa baay'ee dagaagee hin jiraatu. Hindaa darkaa diigamuutti dhihaata. Sababni namni walitti dhufuuf murteessaadha amma silaa leenjii keessatti. Maali wanni walitti isin fide? Qabeenya bareedaa maali gosa bareedee dhaaba bareedee yookaan hojjetaa mootummaa ta'e mindaa argate yookaanis immoo maali inni ulaagaan wanni nu amma lakkoofnu irra caalaansaa yoo qabeenya ta'e qabeenyeen dhumaa booddee hokkamtaa abbaa manummaa safamoo yoo jireenya bareeda saabdatti bareeniin fottoo makiinaa toyyuu amma garagalee akkuma barbaanne nama godha rabbiin meeshaa rabbiiti hin gala inni ilaallatamee ati yoo ulaagaa maaliitiin haadha manaa sii guutte maali bareeda siitii rifeensa dheerattee gosa siitii waa qabanii waan akkana inni kana sababa leenjiin dhabamee fi namni waan filatuuf dhabee waan silaa ilaaluuf dhabee namni silaa intala rabbiin jaallatteyyi innilis rabbiin jaalala qanii rabbiin biratti wal argu silaa achitti wal arganii horaaf abbaa manaa ta'u achirratti nama lama jidduudhaa bultii lama jidduudhaa ilmoon bareedduu achirraa keessaa dagaagdi nama rabbiin jaallatu namni rabbiin jaallatu malee hin barbaadunne wanni jira akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Egaa hawaasa keenya kabajamoo rakkoon bakka sana jira bakka sana jiru kuni akka biyya keenyaatti leenjiin haadha manummaatis leenjiin abbaa manummaatis gara fuulduraatti ergaa kana ilaalee namni baay'een isa gurguratan jedhaan jiru. Isa leenjisanii akka dubartii amma biyya Arabaa geessuudhaa jedhanii akka itti cilfaana qanu eejensiin adda addaa banate amma leenjisee itti farankaa fudhatu waan jedhaan jiru isa sana. Jennaan bultiidhaaf intala namaa qopheessu bultiidhaaf ilma namaa qopheessu. Maaliif jennaan hawaasatu bultii haadha manaaf abbaa manaa irratti ijaarama. Kuni jaarmiyaa guddaadha. Jaarmiyaan guddaan kun immoo wanti inni barbaadu leenjii barbaada. Leenjii egeree barbaada. Leenjii akkamiiti yoo jettanii hawaasa kanaaf hin lammii ta'uudhaa deemaa jira yeroo jettu itti gaafatamummaan isiitti dhagaamu itti gaafatamummaa abbaa isaatii ilmoo ta'uu haadha isaatii ilmoo ta'uu fira isaa hundaa fira ta'uu yoo inni jiraate haadha ta'uu yoo inni hin jirre immoo haadha sabbaas ta'uu haati. Abbaan wanni inni ittiin ilaallachuu qabu akkuma kana leenjiin akka kanaa kun utuu silaa biyya kana keenya keessatti kennamee jennaan intallinis haadha manummaa leenjifamtee ulaagaa haadha manummaa kun qoratamee walitti guuramee rakkoon biyya kana jiru amma yoo mana murtii biyya kanaa keessa reetanii irra caalaan bakka adda addaatti murtii jaarsaaf jaartiiti rakkoo jaarsaaf jaartiiti. Amantii fedhe keessatti manneen murtii itti gaafatamoota abbootii murtii yoo isin gaafattan irra caalaan rakkoon jiru maal inni rakkoon jiru rakkoo abbaa manaatiif warraa jidduudha irra caalaan isaa. Eega utuu hin fuudhin dubartiin hin jarjarti dhugaadha. Eega fuudhee ka'e immoo abbaa manaatu jarjaraadha. Tarii nutiin kun dafnee waaquuf na ta'e ani hin beeku haala namni gaariin hin jiru jedhaan jiru immoo hamaan namaa immoo inuma jiraata gaariin namaas inuma jiraata namni bultiif ta'us inuma jiraata. Wanni rabbiin egaa amaanaa isiinis amaanaadha akkuma qaamni amaanaa akkuma
wanti hundi amaanaa ta'ee galu yeroon amaanaa ijji amaanaa wanni argan amaanaa wanni dhagaan amaanaa wanni keessa jiraatan amaanaa nageenyi amaanaa wanni hundi amaanaa ta'etti haati manaas amaanaadha. Amaanaan kun immoo amaanaan akka tikfamu qaba. Amaanaa yeroo jedhamu kan tarii gaafii akka firdi beetiitti gaafatamu fa'aatti fakkaatee talaata namni. Gaafa fuula rabbii dhaabbatti amaanaatti namoomarraa gaafattu. Amaanaatti qaamas yoo balleessite yoo akka hin taanetti bakka hin taane nama haadha manaa egaa akkatti haasaan hin jiru haadha manaa ofii haadha ilmoo ofii uleedhaan tumee ka'ee wajjiniin jiraatu jira. Hawaasa keenya kabajamu. Wanni hundi daangaa qabdi. Jireenyi daangaa qaba. Qabeenyi daangaa qaba. Aariin daangaa qaba. Kolfi daangaa qaba. Yaanni daangaa qaba. Wanni daangaa hin qabne hin jiru daangaa keessa jiraatame sila daangaa keessa jiraatame daangoon koo kana achi miti kana asitu sila jedhame baay'ee gaariidha. Egaa dubbiin kun wannan kana dubbadheef anamma waa'ee leenjii waa'ee yookaanis immoo haadha manaaf abbaa manaatti miti inni naasoo barbaade jennaan dhaabbanni tokko dhaabbanni jabaa wayii kan qorannaa dubartiis gaggeessee qabu. Kan qorannaa dhiiraas gaggeessee qabu. Qorannaan dhiiraa kanaa fi kana jedhee iddee inni irraa dhowwamuu qabu waan agartee inni leenjifameef utuu hin ta'in immoo qabatee guduunfatee kunuunfatee fudhatee biraa deemu silaatu waan akkanaa jiraate waa tolee kanammoo yeroo ammaa kana keessa miidiyaan mataan isaa galma miidiyaan mataan isaa addunyaan amma ganda tokko taatee jirti. Astaayee namni Ameerikaanitti nama leenjisuu danda'a. Astaayee namni guyyaa irraa wal arguu danda'a. Astaayee namni addunyaa kanarratti ganda tokko mana tokko keessa ijaarratee galma tokko keessa galee galma sana keessatti namni rabbiif niyyate wayi namni rabbiif bultiidhuma kana manneenuma kana rabbii jecha tikfamuu qaba namni jedhu wayi utuu silaa dura qoratee kitaaba sakaleessa dabbisan qofitti sun ta'in rakkoon amma jiru rakkoo isa kitaaba darbe dabbisan irraa qofaa miti kan inni jiru. Eenyaan har'as namni kitaaba dubbifamee hin dhumne yeroo ammaa kana keessa jechuudha. Kanaaf amaanaa nama 300 YouTube irra isin galtanii jennaanan dhiiroo maalumaan hin jedhaanii anoo hootuun waamamin dhufanii eega dhufanii immoo yaa rabbi gooftaa koo jechuudhumaaf fana siifachee jedha. Ramadaana isaatti asa deemaa jira rabbi jedhe guyyaa 30 qofa tafe. Ramadaana kanaanis rabbi nu haa ga'u. Yoo rabbi na gargaaree sagaleen koo tole nan dulloome sagaleen kan koo sagalee dulloomaati. Rabbi argamaadhaa yoomilleen dhabamu kan kaatuma jiru haarawaan jedhamu abaditti afaadhaa abadiif hin argamu ofiin dubbataadhaa waasaan jiru kamu haaliqni garagaraa waattiin akka eeffamu of gaadha inni waa itti naajamu inni tokkichummaa qaroon qabu ilaahiin astaghfirullah alaaziim ilaahi ammoo jiraataadhaa duuti san dhaqqabu argaadhasi inni humtoo sana jabu dandahaadha inni kan saachitan qabu nama kana bare azaamni hin gubu jannata hin dhabu michuunsa والله استغفر الله العظيم لله والفادا غلطوما سنين جچو في نمني نمن غلطيفني ربي نو سمايتين غلطيفتو ورول غلطيفتو ربي نو هغدو ورمو غمنتي والوامي غمن برت غلما كان غدا كان بنتي ولغلي واني تكنو بيكو اكت تكنو بيكو هم كنو بيكو اينيو تكن كنا بيكو مالف جنان وانو تدبن هندسا نما سبيشاليتي غد جرا وان توكو ايغا namu afaan wal guuta akka waa dhagaamuun kun carraadha bar gurra namni nama dhaggeeffatu argachuun carraadha hiriyeedha rabbi nama hundaan kennine utuu namni meeqa haasaa beekuyi nama saasan beeni isa kokootee callume dhaggeeffata namni akka waan hayyuun meeqa kan waan tokkotti specialize godhee barate university meeqa waggaa 10 meeqa itti fixee jedhe isaa sanaatti jiruyi hireennaa kennameedhaaf jecha namni as dhufee na dhaggeeffata. Carrana kenname narkaa fudhatama ta'uu yoon hin beekin amaanaan asitti kufti jechuudha. Namni amma kanan qabaaba jedhee harka kiisii keessa kaatee siiska karaara deema. Ani amaanaa yaa rabbi namni kun hundi maaluma narraa dhagaa sababa kan koo jallatamu sababa kan koo qajeelalaat sababa kan koo namoomamu sababa kan koo namummaarraa waan taane filsifinnaa yookanis immoo uumaa saayikolojiin isaa jalaa baddii laata. Wanni kun eeggannaa barbaachifti. Hundan beeynu hundan dhiifnu jechuudhumaafi hamma danda'ame tokko hamma jedhamu yookaan akkatti jedhamu yookaan eenyutti akka jedhaa jiramullee beeynullee kana of ilaalaa daawwitiin beekumsaa namni ofiisaatiif kitaaba dubbifamee hin dhumne ilaalamaa wajjiniin deemuun gaariidha. Keessatti du'aadni ulamaan beektonni hayyoonni warri gahee kanaaf qabdan yeroo gara fuulduraatii fi intalli adhan leenjifamne haadha manaa ta'uun isii rakkisaa jira. Yoo haadha gaarii qabaatte leenjiin sana achiin jiru.
ammoo yeroo ammaa kana keessa haati irra caalaan si hojjettuudha akka naannoo garii immoo quba qabutti irra caalaan warri baratte hojjettuudha mana keessa mucaanii hojjetaa guddifataa hojjettuu guddifataa jira haala kan dubartii yookaan kan hojjettuutiin guddata mucaan kun yeroo gabaabduu argiti haadha ijoolleen yeroo gabaabaaf argiti isiidha rafee galti hojiidha waan ta'eef iddiin kunis itti yaadamu sagantaa biraatiin nama wal agarutti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.